Yaa muciin koo gaarii, yaa mootii moototaa, yaa muciin koo gaarii, yaa mootii moototaa. Alhamdulillaahi yaa faafamaa kiyya, basiituu naaf kennee nagayaa fi fayyaa, rakkoo too hubattaa dafteen naaf dirmatta, tawbaa sit deebinaan gaarii na hammatta. Maal je'ee haa galchuu shukran yaa ilaahi an keemee galata, maal je'ee haa galchuu shukran yaa ilaahi kan keemee galata. Alhamdulillaahi rabbii kiyya guddaa, alhamdulillaahi rabbii kiyya guddaa. Yaa kakun jechuun taasisu waa hunda, karaa halaal kanaan baga walif fidde Abdoo fi Fariida, karaa halaal kanaan baga walif fidde Abdoo fi Fariida. Baarakallaahu lakumaa Fariidaa fi Abdoo, gammachuma malee hin arkinaa yaaddoo, gammachuma malee hin arkinaa yaaddoo. Qindi qindiin uumtee uumaa tantee maraa, wanta jiru kamuu faallaa isaa jira, jannataaf adaabaa, dullachaaf shabaabaa, dhiirotaa fi dhalaa, nagayaa fi balaa, beekaa fi wallaalaa, jibbaa fi jaalala, ganamaaf galgalaa, qonnaa fi daldalaa. Himnee hin raawwannu hunduu qindi qindii, mootii waa maraahuu itti godhu firdii, mootii waa maraahuu itti godhu firdii. Aadamii fi Hawwaa walumarraa uumtee, isiin haadha manaa inni bbaa manaatii jettee irra shuumtee, sunnaan gaafa sanii arraas itti fuftee, laaffachuudhaa mitii inuu itti cimtee, Fariidaaf Abdoonis sanumatti jiruu, bara keeysiif gaarii nuuf tolchiif mee jiruu, bara keeysiif gaarii nuuf tolchiif mee jiruu. Alhamdulillaahi yaa Rabbii koo guddaa, yaa kakun jechuudhaan taasisu waa hunda, karaa halaal kanaan baga waliif fiddee Abdoo fi Fariidaa. Baarakallaahu lakumaa Fariidaa fi Abdoo, gammachuma malee hin arginaa yaaddoo, gammachuma malee hin arkinaa yaaddoo. Addunyaan silaahuu isiinuu meeshaadha, gaariin meeshaa sanii bar jaartii gaariidha, je'ee kan barsiisu nabiyyicha collee, ergamaa kee gaarii Muhammad jaalallee, nagayaaf rahmataa irratti nuuf buusi, aalii fi sahaabaas hunda itti aansi, qaceelloo nuuf kenni nullee nu milkeessi, qaceelloo nuuf kenni nullee nu milkeessi. Eegaan kana je'ee yaa saahibban qaalii, assalaamu alaykum. Eegaan kana je'ee yaa saahibban qaalii, assalaamu alaykum ustan kaahoo maali, isin nagaa qabduu kan firaa fi aalii, baga nagaan dhuftan qeyroo too qaqqaalii, yaa tumsoo diin keenyaaf ol nuu kaase baallii, Yaa tumsoo diin keenyaaf ol nuu kaase baalli. Alhamdulillaahi Rabbii kiyya guddaa, yaa kakun jechuun taasisu waa hunda, karaa halaal kanaan baga waliif fiddee Abdoo fi Fariidaa. Baarakallaahu lakumaa Fariidaa fi Abdoo, gammachuma malee hin arginaa yaaddoo, gammachuma malee hin arginaa yaaddoo. Re'ee fi loon dhiisii isinit xiqqaataa yoo qalleehuu gaalli, humaa namaan godhuu silaas kalma namaa habiibban zigaalli, isiniif haa tahuu Rabbii ol aanerraa guddinaaf jaalalli, isiniif haa tahuu Rabbii ol aanerraa guddinaaf jaalalli. Aruuzaa fi aanaa arraan tana ijoollee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hamile hamile. Yaa maashaallah. Aruuzaa fi yaanaa arraan tana joollee, singilummaa tanaa dhuguma wal lollee, gammachuu misirroo jaalalleef jaalallee, hanga xumurannuu namuu akkan galle, waliin haa qooddannuu gammachuu isaanii ikhwaanii dabaallee, waliin haa qooddannuu gammachuu isaanii ikhwaanii dabaallee. Alhamdulillaahi Rabbii kiyya guddaa, yaa kakun jechuun taasisu waa hunda, karaa halaal kanaan baga walif fiddee Abdoo fi Fariida. Baarakallaahu lakumaa Fariidaa fi Abdoo, gammachuma malee hin arkinaa yaaddoo, gammachuma malee hin arkinaa yaaddoo. Markaza koo gaarii yaa daandii hidaayaa, teessuma jannataa yaa qubsuma faaya, yaa mana barumsaa makaana toohidaa, oolmaan nuuf oolte bar yaa markabii guddaa, si keessa barannaa heera diin islaamaa, si keessaa argannaa gorsa jaalatamaa, si keessa wal garraa galgalaa ganamaa, waliin sabbarsiifnaa waan dhufu hundumaa, kana qofaa miti si keessatti tahaa guyyaan cidha keenyaa kan fuudhaaf heerumaa, tanaafiin markazii siin jechuu barbaadee hedduu galatoomaa, mul'adhuu dagaagii lalisii yoomumaa, mul'adhuu dagaagii lalisii yoomumaa. Allahu Akbar. Alhamdulillaahi Rabbii kiyya guddaa. Yaa kakun jechuun taasisu waa hunda karaa halaal kanaan baga waliif fidde Abdoo fi Fariida. Baarakallaahu lakumaa, Fariidaa fi Abdoo. Gammachuma malee hin arginaa yaaddoo, gammachuma malee hin arginaa yaaddoo. Ustaaz Faaruq Abdoo, yaa habiibii kiyya, yaa guutuun cuqaalee kan qalbiinsaa fayyaa, yaa barsiisaa gaarii millaa filatamaa, hifannaadhaan malee galgalaa ganamaa markaza Hidaayaa keessaa barsiituu argama. Ustaaz Faaruq Abdoo, hedduu galatooma. Ustaada koo qaalii, baay'ee galatooma. Maal qaraatii qofaa, jiruu hawaasummaa karaa halaalaatiin fuudhaatii heeruma qaceelfama ju'uu barsiifta yoomumaa. Fajazaakumullah, hedduu galatooma. Fajazaakumullah, hedduu galatooma. Alhamdulillaahi rabbii kiyya guddaa, yaa kun jechuun taasisu waa hunda karaa halaal kanaan baga waliif fiddee Abdoo fi Fariida. Baarakallaahu lakumaa, Fariidaa fi Abdoo. Gammachuma malee hin arginaa yaaddoo, gammachuma malee hin arginaa yaaddoo. Jibbaadhaa dawwalaa jireenya hadhaawaa, jibbaadhaa dilaawaa jireenya hadhaawaa, konfolummaan badduu jireenya qaqqaawaa, konfolummaa badduu jireenya qaqqaawaa. Yaadaan imalanii qalbiin dararamuu, dawwalaan wal shiduu, galgaluu ganamuu, baga keessaa baatan jiruu konfolummaa. Abdoo fi Fariida, baga waliin jaartan jireenya haniida, baga waliin gartan jireenya haniida. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yaa Rabbi keessaa baasiga. Warra gubataa jiru hayyee. Kajeellaa dhokattuu laalaa qoma keessaa, kajeellaa dhokattuu laalaa qoma keessaa, yaa dhiirooniin dhiisa moonumaan barreessa isa yookaan isi mooyaa rabbii kiyyaa nama biraa kaasa jechuudhaan rakkachuu jireenya waswaasaa, duraa baataniiti rabbii keessan faarsaa, jalaa baataniiti rabbii keessan faarsaa. Alhamdulillahi rabbii kiyya guddaa, yaa kun jechuun taasisu waa hunda karaa halaal kanaan baga waliif fidde Abdoo fi Fariida. Baarakallaahu lakumaa, Fariidaa fi Abdoo. Gammachuma malee hin arginaa yaaddoo, gammachuma malee hin arginaa yaaddoo. Fariidaan dachiidhaa, Abdoon immoo samii. Fariidaan dachiidhaa, Abdoon immoo samii. Yaa jiruu halaawaa mi'aansii akkamii, walitti booharaa haara galfii jiruu, qacalee akka walii qaqqaalii tootiru, qacalee akka walii qaqqaalii tootiru. Fariidaa tee faarsii Abdoo kiyya boona, afaan sii kaayii fi giiftii tiyya hoona, ji'iitii nyaachisii fudhachaa boqonnaa. Caalamni kun guutuun siin alatti Fariid dhugaa natti ona. Ji'ii gammachiisii qaaliisii, ji'ii gammachiisii qaalii siiniin boona, tana siitu beekaa ansiif dhiise yoona, tana siitu beekaa ansiif dhiise yoona. Alhamdulillahi rabbii kiyya guddaa, yaa taasisu waa hunda karaa halaal kanaan baga waliif fiddee Abdoo fi Fariida. Baarakallaahu lakumaa, Fariidaa fi Abdoo. Gammachuma malee hin arginaa yaaddoo, gammachuma malee hin arginaa yaaddoo. Fariidaa atilleen faarsi kee jaalallee, gurbaa akka keetii takkaa haatin dhallee, ji'ii gammachiisii tan isaa hamilee, toluma saatiiniin Abdoo koo si helee, waa dooraalaa miti maallaqa kafalee, Abdoo koo hin tolluu naaf atii wal malee, haara galfii dhugaa wajji goona lubbuu, jaalala dhugaadhaa tan hin qabne cubbuu, ji'iitii faarfadhu abbaa mana keetii, walitti naaf boonaa ol qabaa gateetii, walitti naaf boonaa ol qabaa gateetii. Allahu Akbar. Waliif amanamaa qaalii walii godhaa, waliif amanamaa qaalii walii godhaa, diiniif duniyaas jabaadhaa hojjedhaa, ilmaanii fi ilmii isiniif haa kennu tan bu'aan isaanii isin bira tartee bu'aarraa arkannu, tan bu'aa isiidhaa isin bira tartee bu'aarraa arkannu. Fayyaadhaa fi rizqii barakaa arkadhaa, umriillee dheeradhaa, kheyriillee hojjedhaa, manguddoo maamaarree aarrii nuuf filadhaa, manguddoo maamaarree aarrii nuuf filadhaa. Dhumarratti ammoo wantiin hin daganne kan markaza kanaaf lafee duydaa tahee yeroo isaaf kenne, amiirran keenyaa fi manguddoodhaa horee, galatoomaa martuu isiniif haa tolchuu hireedhaa fi siree. Diin rabbii kaddamuu irraan laaffatina. Abshiruu jaallan koo, fuuldurri bal'ina. Abshiruu jaallan koo, fuuldurri bal'ina. Alhamdulillaahi Rabbii kiyya guddaa, yaa kakun jechuun taasisu waa hunda, karaa halaal kanaan baga walif fidde Abdoo fi Fariidaa. Baarakallaahu lakuma Fariidaa fi Abdoo, gammachuma malee hin arginaa yaaddoo, gammachuma malee hin arginaa yaaddoo. Du'aa'ii nuuf godhaa bakka jirtan hundaa, akka Rabbiin keenyaa nuuf kennu waa hundaa, akka rakkoo tanaa nurraa guutu muddaa, akka diin islaamaa kana nuuf nassaru, lubbuu muslimtootaa keessaa tan gazzaadhaa akka nuuf baraaru, silaahuu addunyaa eenyuu ittiin waaru, addunyaaf aakhiraa dallansuusaa jalaa akka nu baraaru, qaamaaf qalbii teenyaas akka nuuf xaaharu. Qaamaaf qalbii teenyaas akka nuuf xaaharu. Alhamdulillaahi Rabbii kiyya guddaa, yaa kakun jechuun taasisu waa hunda, karaa halaal kanaan baga walif fiddee Abdoo fi Fariidaa. Baarakallaahu lakumaa Fariidaa fi Abdoo, gammachuma malee hin arginaa yaaddoo, gammachuma malee hin arginaa yaaddoo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayyee hayyee. Assalaamu alaikum yaa ilmaan muslimaa, yaanniin arraaf qabu kunootu kanuma, waan na dhageeffattaniif hedduu galatooma, yoo natti mufattan jaallan koo dhiifama, yoo rabbi nuun fedhe deebinee wal garraa galgalaa ganama, yoo rabbi nuun fedhe deebinee wal garraa galgalaa ganama. Assalaamu alaikum.